Intalli si Lafti nu bira jiru. Dhugaa rabbi ishee gadi galagalchee dhaabbatte kan sadii nyaadha malee. Nama maal godhu barana? cuuftee badde isheen. Wayaa deebitee Biyya asii tokko natu dhaqee kan naqe laata? Malee hin deema. Amma gaafa naqu Bakka hin qabdu hin galu. mucaan warra duukaa Fotta ta'a kan mase. qortu. Geeshoo wayii immoo addunyaa baasan geeshoo na cabsaa. Geeshoo na cabsaatti. Namootti maatii bitee galtee mucaan na duukaa galtee. Lamaan tokko galtee mucaan kun Akkana silaa. biisa kuusetti beektan na fudhattee qabdi. Biyya alaa bahu Paaspoortii qabdi. Aadaa isheetu immoo isheetu ishee guutee amma paaspoortii ishee baattee deemtee uti lalisaadhaan waan isaanii carraa amma ofirri keessa jeessanii bakka nan kana carraan danda'utti jettee maala nagaadhaan amma sanatu taa'uti. Maasiteessaan kana taaptaabii gochuu beektu. Waadaa iyyuu galee birrii na ceesii baay'ee jette. Mucaan karaa bakkee dubbii fixee dhufee natti dubbannaan ani. Yeroo achi ta'a. Hojii jeesifachuu barbaade kaadhima barbaade jeesifatte malee maal goota. Lama koppi lama Galtee tokko jaallatti maal Biyya goota. tokko deema mataa ishee. Barbaade akka ittiin gargaarra malee hin jedhin. Mucaan deebisee dhiisee hin galtee. Amma taanii mana irraa borii haadha gubdi fakkaata akka waa waa Yoo jiru. si galchee hin dhagoo hattee erfoon hin qabu. Namatti nu barbaada mana irratti kontiraata gurgurraa dha. Maa namni kun dhibamoo amma lafti kun tulloota gurgurtii yoo dandeessii ceesisa moo waa lafa Itti balleessita. keessa as keessa Jennaan waggaa dheeressine haasa'uu barbaadde jette. Egaa lafa kan qotaa jiru soorettiidha. Namni kan biraan ishee jalaan dhufe akkatti bituu hin qabu. Isheetti immoo nani maatii itti qophooftuu jedhee. Dhibee kaan dhufee birrii kumaanis kumaaf dhibba shan ishee dhaqee mataa itti gurguree baatee isheen dhuma seetee. Yuunivarsiitii nu hordofe jechuudha. Amma kilimnaan soorettiin maal ta'a gurguradhaa jette. Isheen mucaa bitattee dhidhichitee dhuftee ganii qidaamee gaafa tokko. Mucaa jeesisuuf. Sokka. Sanbata ganamaa Istaandi baay'ee. kaanii gadi bu'anii. Ganaa wajjin dhaqnaadhaan lakki baaqanii dubbii dhagaanii dubbii keessan keessan galu. Dubbii biyya keenya gareedha. Ani keessan galu yoo isin hojii godhattan immoo isin dhaggeeffadha. Malee ani kana godhi yoo kana jedhe isheen sunis yoo inni isi jedhe atis miidhamaadha yoo immoo kana amma kana cimsite immoo isheen kunis kana gidduu hin galu jedhe nama qofaatti maal jedha Firaa'oon. Yaa sooritti hin jiru. Ammati lafa kana Nyaadhee fixee Nyaadhee fixee deebisee. Ammatti barreessa sammuutti qabaaman Kana deema. goota. Amma mucaan kun tola ceetee yoo hin tokko jaallatti maal amma tola ceetee malee hin jiraattu mucaan kun. Dhugaa si darbanii mee. Tokko ceesifatu hin Haalo jedhe. buskutii. Naanis ammoo dura si fuudhee si ceesifadha naan jedheen immoo dura immoo ni heerumu naan jette. Lama jiraachuu. Galtuuma beeku. Naan amma gaafa rakku isheen oo lafa kana anoo gaafa anti naadhani anoo dubbii fixanii dhufee saama dhufee na waame. Dubbii xumuran see gaafa naqu reef tokko dhani jemma. Maali amma nama wantanii anoo waldaa dhaquu kan keenyatan waldaa fadhee keenyi mita wangeelaa lafa kaa'ee dhufee jedheen. Akka nu gidduu nu galtu reen itti suuritti. Haala akkamittan gidduu galan maalan beekaa. Maalamma jennaan meeqa jettaa jedhee. Baga naa kaffaltamu. Namni qoonqoo namaatti nama waggasina qoonqoo kitiraamuna namummaa si gashee umee dhiisee naa kaffalisi jedheera moo Maali? Ganaa ija keessa dhukkuba duute gaa hubateen hubateen dhiginaafti Lafa sana shuuban nafsee illee maal si gashee Waan akkattiin hirmaata keessan jirtu lafatti nama akkattiin dhiifameef. Waliin magaalaa fi fitaa sana sababa lakkii lafa kana tun hin qabne ta'ee dhiitaa deemee luleessatin itti dheekkamnaan hafe kophaatti hafte isheen. Kottu Dubaay lubbuu nufona ama biyya ormaan dhufu faana eegina Lafa sana falmee argata ta'e inni nafsee isaa maal ishee nama godhuu dhufte maa qotti nufu maal hojjedha Malee makanaanii. ni duraa nagaa Ta'uu nafee. haara gashadha tokkicha taa'e maalii biyya biyya arabaatti guddina citanaaf Akka wajjii baate beeku. Kanarraa birrii fudhatu. isheen foorofaayilii azanii kuni dukkanni sirraan bu'in ammayyoo Maali qoomchee dhala qoomchee. Amma maal bakka? Hin dhufu. Taasifaa lubbuu. Ameen. Haa intala jeesifte durii nyaachuuf. Kottaa galaasa maali? Boqqolloo arabna baran. Boqqolloo dhaabaa fuuldura kana jira warri galtan dafaa galaa. Amma aduudha. Nama meeqa? Kan sana kun jenne bakka. Ala dhibeen. Ala dhibeen. Ara na warra sana wajjin nyaata. Hojjettiin si araamuu edaa kennu sitti sadarkaa kun agarsiisaa jiru. Naan qotaa darbee jira. እንደገና ጫማ ሰባ ብሪ kuma kunneen meeqa kaatiriinti. Shaayii kana keessaa fita malee cuubbuu isaa nama qaba. Yaa fita. Isa isin dhaga'ama. Naan dabalin nama. Lama isa isa. Maal dhaaltu maal Nama dhageeffatu. Amma ufaan jira Dubaayii boolee balbala ta'aa jira akkuma argaa Danda'anii qotan jirtan. immoo maka qortii sana jedhanii barana boqqolloo Galgala bararaan kiyya. eenyutti godheessa Galgala bararaan lama wajjiniin. Amma jechuudha. Jaree kaanee baakkoo bararree baakkoo kaanee siree bararree eerpoortii siree keessa jirraa jechuudha. Eerpoortii siree keessarraa eerpoortii sireetii immoo gara eerpoortii tokko imalla. Eerpoortii sana immoo isinitti ni hima. Chaarjii 55. Mucaa nama mataa isaa laalee lafatti. Maa Kutaana qotee fi qixxee wanni qoteedhanii mucaa. Miruma isaanii sodaa isaanii. Miruma abbaa babaadhi. Mucaa isa xinnoo qotee jiranii. Billoo dhaqaa jirta. No, billoo isa. Na qochi. Otoo ja'a ja'a argatanii. Ati sirriidha moo? Laatee. Lakki. Eessa kiyya jallaalale na diduu Toora tokkotti barbaada. maal jettee lafa qe'ee sana ilaalee kan waggaa sagalitti ibsitu kontiraata bitee kan Isheen sirriidha. Lafti lafan jiru. Isheen sirriidha. Maal lafa sadii gurguruu fi maal gurguruu kan sama Kana yoo ta'e gaaraa kaasee godaachisa naaf haa ta'u maal jechuudha sirriidha. Eenaaf. Maal waggaa sagalii kan immoo manatti ijaaratan maal godhuu isaan maal maal manatti ijaaratan. Booyi gaachi taa'ee. Eessa dhaqaa jirta taasaa? Isheen isheen hojii bu'uura karaa sana shakkaa waatti jiran. Warqii san maraa maraa sinii fidee uffannaa eega. Gaafa jedhe immoo hababaa tokko tokko qabada. Siree tokko tokko malee kaasuu. Namni na jaallatu siree tokko naa kenna jechuudha. Kana ala kaasuun tokko kan nama meeqaa? Qashti. Dhiirri qashti naan jedhiin ana. Utuu beekan immoo akkas godhu kan jajjabeessanii amatuma qixxee qixxee laattee lafa sana. Tokko tokko. Manoon isin hin gashaan jiru. Gaariifama eerfoonii hin qabu. Amma eerpoortii siree keessa jira namatu bocaa. La. Hin galla bakka maal egaa jedhamu. Ameen. Afri tiktokii sirraa tiktokii fayyadamiidha. Immoo barankaana. Waaqayyo ergaa yeroo hundumaa darbu ergaa tiktokii kana namni baay'een achi uffachiisaa jiru namni baay'een Maal ol lafan 25 biskuutiin tokko shaayiin tokko ammoo 30 balaan bu'e. Ijoo birrii 30 shaayiin tokkoo fi wantiin tokko birrii 4 hin galiina. Galiina achi ta'a. Yeroo isaan isaanitti immoo dhibba. Isa shakkame galgala gaa. Yeroo Dhugaa amma motoraan ni hin baay'atu. qalama motoraan aduudha koo. Ishee qosa qosa miidhaan nama balalisa qaba. Isaan Qaama sa'aatii torbaa dhugaa. Sa'aatii saddeet. ani kaasuu Akka diimoo jira. ani kaasuu isaan illee gama lamatti lama ta'an achumatti isaanii Maali isa dubartiin dhufee nama maal godhu ta'e? malee. Amala jaalalaa irraa waliin jawwee. Maali taanaa waluma faana. Kota. Siin bana sirbaan du'aale. Eebani meetti hin dannaasa tokkicha. Annama kaana qaani hura. Harree harree. Gaaqaba barjaalalli. Naafo. Siif dhiisurraa si dhiisu caala. Yaadne dhugaa waa kana yaaddanii tuuti. Yaadnillee ni yaade bar. Akkas akkas yaadamanii deemu. Shaggaara. Bakka namni wayyuu. Qoonjoo. Baay'een si yaade. Dhugaa mee mee namni na yaaddan lakkoofsa tokko tokko tuqa. Nama 121 jirtan lafa Itti isheen isheen tokko. tokko tokko hin sobiinaa bu'u. Warri kaanoo Gaaffii garagartee baafata mana fayyadamu. Maleessa. tokko. Thank you so much. Ni jaalladha baay'ee tokko. Maamaaf kaartiin keessaniin asuma Isheen kun immoo inni isheen amma argatte isheen Nan dhufa. biratti sirbiti Waggaa tokko booda nan dhufaan isheen eega. Inni ariifatti haa. Waggaa tokko booda lammii kiyya wajjiniin dhufa malee Non deemu biyya ormaa. hin deemtu. Nan du'a akkasii jalaa sammuu. Osoo hin deemu. Egaa hin deemta kaa? Hin deemu waliin. Siif dhiisurraa. Tikistee turee dabba. Isaan maali waa ifaan yaafattee deemaa jirta kan nan deemanis. Jar tokko geeba argatan hin taphadhu malee. Jireenyi yoo dubbatti nama tolu. Naaf haa ta'us gareedha. Haa? Ees maal jettee daamu? Biyya keenya haqaan jira. Ee. Makiinaa dhibe malee. Amma isheen godhanne qoqqoodhu bara qoqqoodhu. Makiinaa dhibee. Bajaajiin keenya immoo achi kaatee achi hin geessu. Kota kotatu kotaa kotatii kana keessa deemtu dandeessu. Ko daandiin keenya achi wala wala maal shat. Caamaa torbee tokko kaattee. Harka fuune miila fuune. Baakoo jirta moo bareedu. No baakkoon jiru noo siree jira moo. Waliin jiraadhaa. Ameen. Eenyu ji? Lammisaa ji. Shibireetiin jettee haati. Mataa ishee keessa laata. Buna naa fide muskutii ejji. Lajjoo. Harree. Wow, bravo. Quanto stai, guarda, che qabatan. No, fantastico. Qaama isaati achumaa taa'u. Daalaa qabaa barjaalaa. Gurguraan kee maal jedhu ananichi keessa booddee Mana barumsaa kana laata? Beekamne keejjee baratu deemi. Beeramaatti Sanatti naqadha. gaafatti tolteetiin naqa gaafatti karaa geedii jedhee deema. Ayyoo bakka maal Achitti irraa naqadha. Maali maalii qabu? Qodaa kiyyatti irraa naqadha. Ayyaa jonan nufa. Achuma taa taap taap godha. Waan guddaa nama hojjetu galma faara geessu. Bishaan ta'e naqadha. Hin kennuuf ishee birrii kiyyaan bitee ogaa jiran kun maal lafatti yoon naqe maal kennu qabamu. Mataa gaditti naqe. Gaditti haa bu'u. Lamma baradoo isaa barbaade. Kokkee kudha deesse. Haaliyati. Naannoo baradoon isaa of keessa hin jiru lamma achi keessatti hafeere. Bakka bakka bakka. Hin cabbaa sitti hin fakkaate. Hin jibbita haala. Maala. Lamma baradoon isaa hin hafe? Hin hafe? Nama bashire. Laa buskuutiin kan taate achi bobbiti. Maalin kun rakkate Furdatte nallaalina jigee sana jaalladha. Jigee sana kooraadha. Maaree maaree sitti surra situ caala lubbuutu maaliif badde. Daataa Itoophiyaa intala sirriitti hojjetu akka biyya laaseeti waayifaa mana madaamii keessa gurraacha heeru. Kottas iyyuu akka tamaama waayifaa ollaa irra galtu laalla. Ookiyaa qabatta gaafa biyya galtu qaldi. Yoo abbaa manaa gaariitti si qabe tachi qabatta malee abbaa manaa goggodduu si qabe taanaan nookiyaa iyyuu giddii si qabachiisa. Maala warri warri ciisanii ciisanii waan kana waraabuu kun maal ta'anii? Sammuu itti ga'e dhuganiitu dha. Ani galuu fi kottu kadhafi eessatti galta?